Hoolati maali keessa kaayyate? Nan ukkaamsin. Natti hin kaa'ina elektirikii. Gabuusi gabuusi. Natti hin kaa'ina. Feetan ibsaa qabaati siqala hoggaa barbaaddan. Waan isiniin hima jeessan dandeessan himsiisaa dadhabnaan ammoo kuchiisaa. Feetanii Eh. iccitti kaa'ee nu feetan. Akkatti ibsaa manarraa bee. Takka. Siif masala waan waliin hojjetan. Lama. Dafii lafa kaa'e waan itti mucaa Hojii hariiroo waliin Hojii qabdan. hariiroo waliin qabdan. Sadii. Mucaa akkatti baaftan. Mucaa akkatti manarraa baaftan. Daf. Baas. Afuriimi. Eh. Saba Amma dhugaa akkamitti dubbachuufi. maasii Ah. haadha muka gowwoomsuu dandeesseti. Ahaa. Erga maal qabdaati? Hoo? Raga baafsi hin jenne wanni itti taate. Gurbaa, aboo gurbaa irraa baaftee qaalubuu, aboo. Mamma keessan kun. Aboo, keessan jirtu aboo. Abdii, abdii. Hoo amma bira tattaa'inaadhaa dhugaa himsiisaa. Nama kashlabbee akkanaa takkaa dhageettis hin beeku akkeettis hin beeku. Ammoo namni halaalaa waan kana dhugaan se'an Gamana deebifnu. maal deebiftan kana. Aboo isa mataa lafaa San isinii kunummaanu akkan godha. Ani Aboo. waa'ee Dubbatamu dubbatu. Hojii kan kennu. waan inni himachee himsiisaa isin Dubbatamu jee. dubbatu. Himi. Inni tamanu waan inni himate dafii keessa. Daf daf. Daf daf daf. Afaan keessa daf. Hin dubbatu. Dubbatu. Najjeese. Qoonqoon si nyaachiseen si keessa yaasaaniiti. Hoolati maali keessa kaayyate? Sin dubbata jenne maal nu barbaada? Waan achitti inni himachee. Hin dubbata. Maal maraatummaan deebiftan? Hin dubbadhu. Najjeese. Najjeese. Sin ajjeesa. Amma udduwaadha akka nama jiraan godhatin. Nama fayyaa qabu si godhe numa. Isin maaliin isiniifin hima isiniin jeboo? Waan isiniif himaa jettu san. Maaliin Maal hima jedhan? Hin himu. Hin himtu. Najjeese. Hin himtu. Sirraan of duuti. Dhageeffadhu. Waa jaalatte. Najjeese. Sirraan of duuti. Maal feetan? Iccitiin maal feetan? Masarataa dhuftu isin biratti Hin dhuftu. Hin dhuftuu mire? Eh. Anaaf isillee isinii guutuu yoo na Hoona sarat sii beekaa. Hoona beekadhu. Afarfamaa jirta. Hoosii hafateessa. Akka malee. Jaalattee jibbitus dhagayeesitti. Ayyee dhaggeeffadheen jira. Feetan ibsaa qabaati siqala hoggaa barbaaddan. Ayyee. Tamaam iccitiin ani. Innis waan bo'uun qabu. Ibsaanis hin bo'u. Ibsaanis Akkam Kan sirra ga'e kun bara sarara sirra kun bara. Qabatee jirtaa bara xiqqaan baane. Inni ni dhufa fuula kee dura waan isarra ga'u. Irraa afaan jiru isaati. Maal feetan amma? Wanni nuti feenu. Dhuga feena. Kanneen hima jette mistira. Misirri. Mana isiniin geessa maarreen himaa jinnii himaa amma qoonqoon garaa isin Elektirikii ga'e. kanatti kaa'ii moo'ifaa. Gabuusi jira gabuusi gabuusi. Gabuusi kana. Natti hin kaa'ina elektirikii. Gabuusi gabuusi. Natti hin kaa'ina. Achiin itti kaayi asii asii Kaayi. itti kaayi. Itti kaayi. Itti kaayi. Itti kaayi. Himi si Awa itti kaayi. Himi. Yaasiin keessa. Aboo himi jiin. Himi. Hin himtu. Hin himtu. Hin himtu. Awwaaluu. Himtu manum. Ati bira teessee maali himi? Kana keessaa baasaa. Anaan booda wanni isa qaban hin Himi si jedhe. Siitu nu godhachuu qabu. Harka keenya keessa jirta. Himi firraa. Himi. Gammachumaa funyaanii qabaa maqaanii. Kaarabaa miti dhageessitti hima. Kaarabaa miti. Naa jettu rasaasa kan mantana dirqim na godhi. Rasaasni sitti qisaasa qaba. Rasaasa Kana si godha. hattuu Jira isaatti waan Hattuu. nyaachifne. Abootti godhii si. Himi ayyee. Himi. Himi taa'ee. Waa himi akka jiru birraa himi. Aboo dhugaa himi. Dhugaa firraa himi si jedhe moo. Wanni Masfeen yeroo jaalatu jiru. Hojii Siiban, siiban, wanni si baaftu maal Kanneen hima jette kana baanii si beekan qofa dubbachuudha moo wanni si baasu. Nan ukkaamsin. Dubbadhu, dubbadhu malee, dubbadhu, dubbadhu, dubbadhu. Of keessaa yaasi, of keessaa yaasi. Yaasi of keessaa. Yaasi of keessaa. Nan Yaasi of ukkaamsin. keessaa. Yaasi. Nan ukkaamsin. Yaasi, baasi. Dubbadhu. Dubbadhu, dubbadhu. Lubbuu keessumaa turraa abbaa bara. Kanatti lubbuu gati. Wanni sii walumaatu jira. Dubbadhu. Dubbadhu. Ta'uu gurbattii kana kam goone ree? Akki godhan awwaalchisaa tolchuudha. Khalaas. Namni akkanaa jiraachuu hin Khalaas danda'u. qabriin isaa qophaa'uu qaba jechuudha. Wanni akkanaa nu taphattee jirti. Oromoo maqaa balleessaa jira kuni. Maqaa nu xureesse. Maqaa nu balleessu jira. Wanti inni hin dalagin hin jirtu siin jee. Murtii macarashaa gaafadhu mee. Yaadni isaa Hattiin maal akka gaafa ta'e yeroo gaafadhu. qabamtu akkana. Yaadni isaa macarashaa maal akka ta'e qofa gaafadhu. Irraa Yaada gabaabsee isaa kana maal booda. irraa gaafanna nuti nama akkanaa irraa gaafanna. Yaada maal gaafanna? Dhageetta. Dhageetta. Maal? Sana dhageessa. Hoo karaa baattu kan isin jedhu. Hoo nafsi yaa jedhu jaalatu. Himsiisaa qabu. Himi gaafa haqa waan jiru. Himi. Dubbadhu. Mataan na garagalee bu'u. Itti kaayi. Hoo himi gaa. Idris irraan fuudhin qoraan Idris Idris kaarbaa irraan fuudhin irraan fuudhin itti dhaqa Idris Idris haa callu Idris Idris Akka himi gaafa abba takka irraan irraati. fuudhin irraan fuudhin fuudhin irraan irraan fuudhin haa callu irraan fuudhin Aboo himi akka. haa tu'u yoo barbaade irraan fuudhin hogguu du'e qabri itti isa dheenee gaafanna malee kan akkana Karaan dubbachaa afaan jiru dhugamuu karaa asuusa. ammaan tana kam goone itti Akkam goonaa akkam goonaa. Aboo bishaanii bishaanii darbinu gurbaa kana. Ana du'aa bishaan waan itti Bishaaniin du'aa fedhan na darbitanii. darba. Rasaasaanis hin dhoonu itti qisaasa. Rasaasaanis hin dhoonu guyyaa kana amma booda. Rasaasnis itti qisaasa. Rasaasaanis hin dhoonu. Dawaan isaa tirika kana kana asirra inni kun irraa ba'uu hin qabu isa. Amma mee gataa isin. Meetiraa kana gataa. Kanaaf keessan isin. Amma mucaan kun kijibaa akka ta'e isiniif amma ifatti adda bahee waan Ee, nu galee jira. akka nama kijibaa ta'e qofa isinii addaan bahee jira. Wanni isaa nu galee jira Kijibaan kana. isin. Maal isiniin jee maal amma jechuu jira. Dheengadda ni himaa ni himaa ni himaa ni himaa ni himaa ni himaa jeete kan fuunee asii haasuma geessinee qoonqoo nyaachifnee waamee gadi baafnee mara mara. Dalagaan isaa hundi akkana namni akkanaa immoo jiraachuun isaa hin malle kun cubbuudha. Kanaaf jettee Oromoon nama garagamaa jirti kana nama nagaan nama fakkaata. Nama nagaa akkam fakkeesseetiin nu balleessaa jira namootuma akkana addachii balleesse maas. Namoonni akkanaa immoo xuruurfamuu qaba. Kanaaf rifannoon hin jirtu gama kiyyaanaan gamanumaa fi rifannoon qabuuf. Isin waan isiniin hima jeesan dandeessan himsiisaa dadhabnaan ammoo kuchiisaa ani ta'a akiraa tanaan qaba. Taate. Ka kanarraa hafe immoo waan inni godhuu deemu isatti aanu immoo waliin harkuu teenya. Isa harka keessan jira amma. Amma booda. Waan waadaa nuu gale jettan guyyaa meeqa boo guyyaa natti. Amma jarri sanuu kaasii baafate san ka qabuudhaa deemu sanuu tarkaanfiin isaan tarkaanfatan amma haa nama achi jirutti himu malee waan irra gaan addaan baafadhee hin beeku ani. Okay. Ammas dubbiin guddoon nama dhibde dubbii ilmoo saniiti. Ilmoo immoo dandeenyee harka keenyaan waan godhuu dandeenyu godhuu hin dandeenye. Dhukkuba ilmoo saniitis ka ta'e mucaa kana. Mucaa kanaaf ammoo gara laafinni hin jiru gama kiyyaan. Isin ammoo isiniif beeka. Isinirraa isin beeku. Wanni isin dhageeffatu hin jiru. Na dhageeffadhu. Aboo an hattuu dhageeffadhu dhageeffadhu. Hattuun si. Usa maaliif dura? Dhageetta. Dhageetta. Na Dhageessaa naan hin jiru siin dhageeffadhu. Sasi maa bira dandeessa? Aboo himi. Jilala. Kun lolaa sayin maa. Ah. Dhageetta. Aboo. Ibsaaf. Wanni sirraa dhaggeeffame. Ibsaa tuquu hin dandeessu. Dhagaa har'as borus tuquu hin dandeessu. Aboo kijibaa akkanaa nama sin beekne sin jenne. Akkana rarraafamee fuula kee dura dhufanninis akkana rarraafamee fuula kee dura dhufan. Isaaf yaaddamu eenyuuf yaaddarree. Akkana rarraafamee fuula kee dura Waan nuti dhufan. yaadneef walumaa galattuu nu gaafachuus carraa isaallee hin qabu. Nu waan yaadneef beenyeeti. Dhageettaare. Waan ati dalaytus beenyeeti. Lubbuun tiyya baatee namni kun bahuu wayya. Lubbuun tee bahuun Waliin isin baati. akkuma baatee Waliin isin jirti. baati. Arguuf jirta. Ammaa hubee Adi. qabda. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Eh. Okay. Hedduu Kasii rakkoon qabu nuuf rakkoo qabaa. Ha? Kasii rakkoon qabu nuuf rakkoo qabaa. Lubbuun kennu mara roban amma nuti. dhugaa jirtu biraa lafa kaayi. Aboo haqa himi Oromooti jenneeti malee lubbuun kennu mara roban. Ha? Hattuun erga qabamte dhugaa jirtu birraa himti. Akkatti fuutallee ni Akkana. harka namaatiin jira beeyi. Nama akkanaa jeeti. Eh, Ammoo hanga irraa hin qabaminitti si dheeysiti. Ati hattuu dheeysuun beekne sani maas gowwaa. Ana gowwaan. Eh, Gowwaan isin. Gowwaan isin. Ka du'aa. Amma amma nurraa usin sin jee. Ka dubartiin argamu isin. Hoo, Gowwaan. nu dubartii. Masaratiin fidi mee humna jirti fidi. Dubartii namni erga Masarratti siitu ajajaa bara. Masaratiin isin Isin duuba taa'ee as dhiibaa bari siitu ajajaa bara. Isin. Ah. Isin waa yeroo taatanii hin qabdarre. Nuti immoo. Haala. Waan feene haa taanu waan keenya isin galchu. Waan takka isin hin murre. Waan takka isin hin murre. Iccitii isin himu. Iccitii feetanii himu. Eh. Iccitii kaa'ee nu feetan. Akkatti ibsaa manarraa bee. Takka. Siif masala waan waliin hojjetan. Lama. Dafii lafa kaa'e waan itti mucaa Urjii hariiroo waliin Urjii qabdan. hariiroo waliin qabdan. Sadii. Mucaa akkatti baaftan. Mucaa akkatti manarraa baaftan. Daf. Baas. Afuriimi. Saba Amma dhugaa akkamitti dubbachuufi. maasii haadha Mubaarak gowwoomsuu dandeesseeti. Erga maal Ahaa. qabdan? Isin ergamaan dhuftan jechuu gara kiyya. Aboo kan argamu. Ergamaan Aboo siin dhugaa mataa Osoo kana. Kijibdoota. Amma dhugaa jirtu. Isin guutuun kijibdoo. Ot. Aboo ati fiiguu biran taa'in siin Himsiisa. Himsiisa. Ati maal taasisaa irratti? Egaa. Akkasumas keessa jiru baasii. Yeroo baatii lafee gusmaa jedhama himi. Maali? Hojii nama kanaa hojjetame. Himi gochis keessa jiru kan masaratii fi hojjette. Kota. Nafseen keessa gabaabbachaa jira balatti maali? Haa? Ibsaa fi masaratii fi jinnii fi maal isaan lubbuu keetiif si si caalaa si yaadanii bara. Haa? Hoggotituu ta'e dhufanii asii qabranii. Abooti gabaabduu isaa mata Aboo kan isin haasaa isaa dhugaan seeni. Waan Ibsa qofa qabamu. Hoosin maali? Dhageeffadhu jiru. Murtasaa tanaan dura Dhageeffadhu maali? Khalaas kara qabdu oofuudha. Amma isin dhaabaa isin isa waa takkaan qabdu. Boo ati tarraa qurtii eega himuu didde. Waa takkatti sirraa gabaabsaa sittiin hima. Dhageeffattaa dhageeffattaa. Tarraa qurtii eega himamuu didde. Takkatti sirraa hin gabaabsaa dhageeffadhu na. Himadhu haqa jiru. Sandinnaan boksi takkaanii sirraa gabaabsa bakka. Haati jettu irratti himaa mallaqa mallaqa fuutan sani gara ijoollee mubaarak jennu haadha mubaarakit keessaa. Maallaqa fuula nuti tokko qabu maallaqni hunda sii qabu. Haadha Mubaarakiin. Ati hattuudhaa bara hattuudhaa barati. Maallaqa hattuu deebisanii. Hattuu gantuudhaa barati. Hattuu gantuu kijibtuu faratuu. Ah mallaqni kiyya jechuudha. Eessarraa akka fiddee eessatti kennamtu maalleen sunuu kanaan beekamne bara. Harkanumaaf jira Amma maalleen. isa maallaqaati. Harkanumaaf jira bara. Akkanumaaf jira. Harkanumaaf jira maalleen. Ayyatama kennaaf kan isaaniif. Eenyuuf kennina? Haadha mubaarakiif. Haadha mubaarak maal maaliif kenninaaf? Eessarraa fiddee Haadha eessatti kennaaf? Mubaarakiin wanni yaadu hin jiru. Wanni achi jiraatu maal jira? Kijiba. Fakkeessa jira kana waan jenne. Erga qabamta kana fakkeessu jirta malee maalleen siif deema. Mallaqni keessiiti. Kan isiiti. Eessa deemtaa jirte? Eessaa fuute? Eessaa fuute? Ani moo. Ati maallaqa maallaqa isiidhaa haasoitaa ilmoo uummataan dhabde ilmoo Ilmoo uummataan dhabde maallaqa Kana isiin hunda kafalee siiti. Mubaarak illee deebisaafi. Oo. Dhagaye ana isin biraa Mubaarak akka nu waate. baase. Maallaqa illee deebisaafi Mubaarak mubaarak nu illee baase deebisee jedha. eessintu baase. Akkamiin baafne? Urjii wajjin harkaan geessa. Walumaa galatti baniisi. Akkaataa itti dhuftee baaftee waliin hin barbaadde sitti baamteetu san. Aboo isa qurxii amma amma isa qurxii irraa dadhabnee beekuu beekee boo isa qurxii takka. Amma lamni sossobu jirta jechuudha. Haa. Sobni duraanis hin ga'u. Inni dachii laayitee jirtu waanuma akkanaa kana dachii laayite. Tun qulqulluu. Oromoo Yaman keessa jirtu maali jaale fakka keetii kana Yaman keessatti jira biballeesse. Oromoo biyya maali jirtu Oromoo biyya jinni. Aboo dhagaye akka keetii tokko tokkoon gurra qabnee fuunee boolla takka gurra laanu. Boolla takka Takka hin jirtu. boolla takka Takka hin warri si fakkaatu hanga qabu magaalaa kana keessa warri si Takka fakkaatu. hin jiru. Haa takka hin jiru. Saayibootan keetu akkana laa. Fidika. Ni fida dhufaa jiran dhufaa jiran waan isaan irra gabu lafee Lubbuun jalmaan baate malee gubbaan an baatu. Sirraa baasu jirra bara. Baasi kaa. Kan hundaan sirraa baafna jalaa gubbaan sirraa baafna ati faan. Akka keetu kun Oromoo. Ta'e lama. Ciisi. Nagiti. Awwaala mucaa kanaa ajaa'ibaati. Harka nu balleessaa maqaa nu balleessaa jennaa waati. Harka namni kanaa yoo nu balleesse nu haa balleessu boo. Aboo Oromoon si jechaas dhaggeeffadhu namni maangootu si iyyee waan takka dubbatu hin jiru namni si yaadu jiru namni si yaadu illee hin jiru. Oromoon nama hattuu fi galtuu fi barattuu abadan hin qabduusi yoo qabaatellee galtuudha galtuudha uummata galtuu uummata galtee uummata galtuu akka keetii biyya laaqe. Amma gantummaa isaatii fi kana wantummaan amma ragaa isinii bahu isin waan waadaa isinii galee isin diiguun kun gantummaa isaa irraa takka. Amma guyyaa sanii irraa gabaabsu ture. Kanaas isaan Irraa hin gabaabsu ture. illee haasamuun hin jiru. Dhiisaan anjaalii qoonqoo nyaachisanii. Irraa gabaabsuudhaan jedhu. Amma guyyaa sanuu qoonqoo ittiin kan nuti beeksanii. Murteessi murteen anna bira jirtu irraa gabaabsu. Kanaan na dhiyeessaa. Irraa gabaabsanii Na ibsaa dhiyeessaa. sanis. Aayaa dibdii si malee akkasii deemnu si baasa afaan keetii si baasa malee afaan keetii si baasa. Aboomaa bira ta'e si irraa gabaabsaa isin hin jedhu. Amma tarraa dhumaanii mattamoonni mattummaa. Himattaa fi himattuu. Irraa gabaabsaa isin jenne wanni jira ta'e. Aboo gurbaa aboo gurbaa irraa baaftee qaalubuu aboo. Mamma keessan kun. Aboo keessan jirtu aboo absii absii. Hojii. Rabbi maa maa keessaa baare machi Kutee jijjiirrattee. jira gurbaan. Dhiisi qaqqabatina baatu fayyada. Dhiisi. Kutee jira kalaas. Haadha achi.